Lantuma sera kabachisu motumane galek amne ala kam yugudusen wa kan kamne minister mumme abiye ahimadu bachisan. Murnati pele feseratir yesundir kam motuma tijer ani manamari bakabotum matati tiwabman motuma obuch ala lambi. Bulchin sama gala finfinet left halo ta garagaratin wera rama akature qorannon ifa godera akam jurtu ka bajam to tadawo to kenya etv afaan oromoo ra oduu saati kana qabanne yanne ra olana ya de saati immo to lantu masera ka bachi sun wal qabatan dursu dan si wajin turti tasna nor de fasni injerna motuman ethiopia dulana no tigray tsera ka bachi su dafe gagge sa jiru giddu qamne ala kamisyonu akan qamne minister mumme dr abiy ahmedu bachi sani dimichi imma keso biya tawsase ebsaniru gabasechi kan wajra minister mumme ra arganida ababayu kafane katanu tikinde salam hawasni adunya dul ethiopian sera kabachi sof adem sajirtu de garuf fedi kabachu satif minister mumme dr abiy ahmed galate fataniru motman ethiopia dul kabiyetit sera kabachi sof gagge sajiru rat de gar sakamalas kanin barbanni taw minister mumme dr abiy ahmed hubachi saniru ethiopian serota adunya fi hera biyetiratti undaun hojita wanjirtuf qamni kamu dimadumfa biyetti kesasenun furatama hin qabu jedaneeru minister mumme dr abiy ahmed irga hawasa adunyaaf dabarsanin ethiopian senafi bermaduma baradeera kan qabdu tawshes hubachi saneeru ethiopian hundefama dabata motumota gamto minister kan gamta afrika kisat misensa jalqaba fi serota fi waligalte wan hawasa adunya furatte hojira olcha akajirtus hubachi saneeru kanamales ethiopian nagenya adunyaaf kutanno dan kan dabattu tawshe humnota waranashe gar afrika fi adunya garagarat ergun Nagenya adunya keset hirmacha akajirtus minister mumme dr abiy ahmed ibsaniru dula sera kabachisu motumana no tigray tademsa jiru lalkises gamta afrika dabalate tabilen edela dunya garagara waldabde motuma federala fi gare junta jiddu jiru ararsuf fedi agarsa turu isani kan yadachisan minister mumme dr abiy ahmed dimadumfa biyakes qamne ala gonkumaseno akan qamne hubachisaniru kanas chartari hunde fama dabata motumota gamto mani kewata lama muratorba erun mirkane saniru minister mumme tana fe minister dimala president tana gamta europa joseph borrell wajin mariaten jelle obodemeke mokonnin durfamu da wana taliani tsumru dangarate so gamta europa belgium ti malera Achetes president Tana Gamticha Joseph Berlin hala yero Ethiopia ratti ifsa kenenifim yakonifi ajecha wonsu kanisan gareti pelefin rawatomaturan Ethiopia radarbe nanawa gamfa Africa balaf satlu akadendo himaniru dulolantuma sera kabachisu rayat sabiyatin rawatomajrus Ethiopia radarbe tesgabi gamfa Africa tifisi murtesa tawsabo demekendu betenim yromasi dulolantuma sera kabachisu bokonnadu maragau hogantota gamticha fi ebsanirum president tana ne gamticha Joseph Borrell gamasanitin gamtichir imma keso Ethiopia giddu senu dafedi akayin qamne ebsanirum bodemekam konneni commissioner awgansa yaddo bala soda gamta Africa Europa Janis Lenarchich wajinis mariyaten isanis gamtichir imma keso biyetokko giddu senu dafedi akayin qamne mirkane sanirum Minister Malafi Minister Mumetana Demek Mokonin Gitasani Belgium Sophie Williams Wajinis Marietani Ogantoni Laman Mari Magala Mumme Belgium Brussels Sitra Watamekanan Hala Yeru Amma Ethiopian Kesejer Turatit Yefachudan Marietani Bodamek En Serer Kadulo Lantuma Sera Kabachisuna No Tigrayti Egale Erragesib Sanirum Minister Mumetan Tufi Minister Imala Belgium Sophie Williams Gamasanitin dulli olantuma sera kabachisu halale milena gai minin tawakka kabosudubatani ethiopia fi belgium harirosani demi heddut yakka gudisen kan hojjeten taws ebsu sanio de funun wajra ministera mumme tanarar kemini mulisam
Murna TPLF gochaa gantummaa raawwate irratti olaantummaa seeraa mootummaan kabachiisaa jiruuf hawaasni deeggarsa olaanaa taasisaa jira jedhame. Mana marii bakka boota uummataatti itti waamamaan mootummaa bocaalaa lammii turtii ETV waliin taasisaniin murni TPLF garee uummataaf yaadne ta'uusaa eeranii murnicha seeratti dhiyeessuunis dirqama mootummaa ta'a jedhaniiru akka ta'anutti qindeessine. Waggoota 27 oliif biyyattii akka hawaasni barbaadutti osoo hin taane akka bu'aa siyaasa isaaniitiif ta'utti bulchaa turani. Saamicha qabeenyaati hanga sarbuu mirga namoomaatti sababa barbaaduudhaan lammiilee miidhaaf saaxilurraa hanga aangoo isaaniitiif jecha lubbuu kennutti murna ciccee hojjechaa turuudhaan beekamudha. Murni TPLF gochaan gantummaa isaan raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatan immoo horii isaa uummataa bal'aa biyyattii hordofsiisuudhaan mootummaan gara olaantummaa seeraa kabachiisutti akka galu dirqisiiseera. Obbo Caalaa Lammii mana maree bakka boota uummataatti itti waamamaa mootummaati. Murni TPLF qaama seera baastuu paarlaamaatiin seerota bahan cinaatti dhiisuudhaan akka barbaadetti bu'aa siyaasaatiif haala mijeeffatee hojjechaa tureera jedhani. Namoota hidhuuf barbaadan, namoota miidhaarraan gahuudhaaf barbaadan, gaafa waa itti barbaadan har'a waa tokko bocanii boruu akka mirkanaa'u gochuudhaaf haalli ittiin deemamaa ture ilaaluun hin danda'ama. Seera labsii farra malaammaltummaa wajjin wal qabatu kaasuun hin danda'ama. Waliigalatti dhimmoota ofii isaaniitiif barbaadan dafee akka murtaa'u barbaadu. Dibeetiin yookiin mariin bal'aan akka irratti gaggeeffamu hin barbaadamu. Kanaaf karaa kanaatiin miseensonni mana maree kallattii hundaanu sammuu isaanii keessa waan jiru hawaasa keessaas waan dhagaan waan argan kaasanii irratti mari'atanii murtii dabarsuudhaaf haalli ture baay'ee rakkisaa ture. Murni kun mootummaan jijjiiramaa erga aangootti dhufeen boodas faayidaa siyaasaa baree sana dhabuu isaatiin muufatee maallaqa hatiin hawaasa walitti buusaa tureeras jedhan obbo Caalaan. Humni kun akka seeraan gaafatamu waan beekeef waan balleesses waan beekuuf wanti balleesse sun immoo seentiraalii hoggansi cimee hojii isa gaafachiisuu akka danda'u waan hubateef hoggansi kun tasgabbaa'ee hojii dinagdeettis hojii misoomaattis karaa kallattii hundaatiin hojii olaantummaa seeraa mirkaneessuttis riifoormii bulchiinsaa biyya kana keessatti fiduudhaafis hojii hojjetu sana kallattii adda addaatiin akka hin tasgabboofne godhee jeequun dirqama ture. Kanarraa ka'ee naannoo Oromiyaa keessatti, naannoo Amaaraa keessatti, Beenishaangulitti, Kibbatti loote galtoota isaaf ergama bahachuu danda'an naannolee kana keessaas humna jijjiirama kana fudhachuu hin barbaanne fi isaaniif ergamaa ta'uu danda'an hundumaa walitti fudhachuudhaan jeequmsa haalli ittiin uumuuf socho'aa ture kan jirudha. Yeroo ammaa kana mootummaan dirqama olaantummaa seeraa kabachiisutti kenname bahachaa yeroo jirutti murni kun bakkeewwan tarkaanfiin irratti fudhatametti bu'uuraalee misoomaa barbadeessaa baqachuun isaanii hangam uummataaf osoo hin taane aangoo isaaniitiif qofa akka yaadan kan agarsiisudhas jedhani. Murni kun uummata Tigraayiif takkaayyuu yaadeen beeku. Uummata Tigraay bira kan haqe gaafa rakkate jalqabumayyuu. Inni seentiraalii biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti saamichi kan raawwataa ture. Waan saame sana harkatti qabamee taayitaa saamicha sanaaf isaaf ta'u harkaa fudhatamee jennaan maqaa uummata Tigraay keessaa bahe waan ta'eef isaanitti kooluu galuuf deeme. Malee calqabumaayyuu uummata Tigraayiif humna dhaabbate akka hin taane kan asirratti hubachuun gaariidha. Kanarraa yoo kaatu qabeenya amma barbadeessaa jiru kunis calqabumarraa uummata Tigraayiif kan dhaabbate waan hin taane isumarraa waan madduudha. Eenyumtu seera biyyattii jalatti buluudhaaf dirqama qabaa kan jedhan obbo Caalaa Lammii hawaasni bal'aan olaantummaa seeraa kabajee kabachiisuu amaleeffachuu qabas jedhan. Har'atti heera mootummaa dabalatee seeroonni adda addaa bahanii biyya kana keessa jiran akka isaan hojiirra oolan gochuudhaaf seera sanaaf bitamuun dirqama ta'a. Hundumtuu seera sanaa gadi. TPLFis taanaan koo waggoota 30 dabarsa keessatti seerota baay'ee baaftee jirti. Seerum ofii baafte bitamuu dadhabde har'a isheenis isatu waraanatti nu oofaa jira. Kanaaf biyya keenya keessatti olaantummaan seeraa mirkanaa'u jennaan namuyyuu seeraaf bitamuun barbaachisaadha waan jedhu sana qabachuun barbaachisaadha. Murni TPLF gochaa ammeenya isaa kanarraa akka deebi'uu fi yeroo dhumaatiif harka akka kennatuuf sa'aatiin 72 kenname xumuramaa kan jiru yoo ta'u humnoonni milishaa murna kanaa hedduun hanga ammaatti harka kennachaa akka jiran maddeen odeeffannoo gara sirraa bahan agarsiisaa jiru.
Nanno Tigray Magala Maikadrate Milishati Pelefefe Gertu Dergagota Samri Jadamun Lamile Naga Ibaja Ola Hala Sukane Satena Jeff Munisani Enyuma Gareti Pelefe Kansat Lit A Jadamim Garichi Magala Makaletis Halila Walfaka Twaka Hirawa Nif Rawachu Andendov of Egano Gochun Barbach Sadase Jadamadra. How about you, Kafanimo Yadatanu Kandeseram? Torban Murasa Dura hidatot ni murna dabil sabasa mattigray magala maikadra rat lamilena gala kofsan ibajawl tanirat ajecha enyuma bure fatira wachu Amnesty International gawasa basin bekser gawasa kana hurdefes garich gocha gara jabina rawatef minister dimma ala america dabalate biyakesas alar rais balal fatamajra commissionin mirga namoma ethiopias gari qoratota magalat tiergun raga haqa Walitikabun, Gabasa Marsajal Kababasin, Ajechan, Hammenya, Lamilena Garatra Watame, Daran Sukanesafi, Garajabinan, Kanguta Mitau, Commissioner, Commissioni, Mirganamuma, Ethiopia, Doctor Daniel Bekele, Himanir, Jig Kafetanya, Yagif Chakani, Gidrafi Hammenya by E. Olanata Etura Watame, Namota Nagafida, Kan E. Numa Sabaisanitin, Adabahun, Ajifaman. Yaka jecha garajabinan lamile nagaharati rawatame jechun nidanda ama. Kafutanya gifinna chekani taayibat yechufchafa wanjelno maalati chala. Lamile nagakunin milisha wan tigrayti nifi gare gochu mahamminya kanakara watuf addi bilisabasa ummat tigray ijari fi samri jedamun magala maikarra kesat ajifamunis ifomera. Gocha mahamminya Dinala ratu firatu hin rawatam nifi lamile kanin rat karakinda in rawatamin refina muta hiddu magalatit idoda idoti hukufe akaturefi ummatni magalatis garmale rifatani akaturan Dr. Daniel Bekalehi Maniru Maikadra nawariyoch bazi badarras jiratu ni magala maikadra gocha hamenya rawatamin hiddu rifataniru garen qoratota nuti ergine iddo waitagahetti refina mota kara irratti kukufe kafamehin dumne ture folin refa gubate iddo garagaraatti qillensa magalatti gubba hingadifne ture bayebota yetekatalu askarenoch shittaw gana kayeru lay mallekekam nebere Murni adabil sabasa ummat tigray gocha menya lamile nagarat rawate kanan sarba mirga dalanamatin olit yakka waranatinis imata mokkadando commissionichi ibsabasin beksera tarkamfi olantumasera kabachisu isarat furatamajirunis garich idon dagadise magala makale qofat kangaleyoto magala makaletis lamile nagarat ajecha wal fakata rawacho kadando directori olanan indoctrinationi rayat sabiya major general Muhammad Tasamahi Maneru Ahulai Makali Akawi Amarat Nano Makalit Ajecha Sukanesa Walfakatara Wachun Media Dan Warabi Hawasa Dunya Itimburja Jesuf Kalati Harabase Kopi Hunda Tumrejram Addis Silt Kayiso Zigitochun Hulu Atanakoiki Commissionich Gucha Sukanesa Rawatame Kambala Lefateoto Magalatit Namota Lamilebro Ajecha Enyuma Bure Fatekanan Ajefamudandan Umfasanin Bararan Yadachun Abdinifa Jirachus Bekser Ada Warana Kabalit Atin Garenti Pelefe Kasara Meshafi Humna Namagudatife Sat Lamunisahimamim Hala Dulolan Tumasira Kabachi Surayat Sabiyalal Sudan Ada Lit Atik and Desano Jile Media Kololina Bate Nigatu Ipsakeninirum Warana da lit ati tasfomen hum nigareti PLF mesha samichan it atiture harich ase bak achuisa dubbetanim. Yesarawit habalat yitala yuit orku fluch. Misensu taraya itisa kuta warana kaba erra meshalea kakunkula ta warana hidan nuwan gurguddo warana fi meshalea bro kumata malak kawamani fi humnan gareti PLF insamani turan tuan nojala ulchinerra. Isan makafi ululaf ittifayya dama turan male humne addat gray degika digdama fi soddoma ol iddon ittorana kisa turen jiru. Rayan itisa ke inya gara kilometra di bajahayo imalu. Jirra jechuf ukasa darbu male warana imala raya itisa gufachi sudan da gochun dandeenye bojam tota kumata malla kaamanisto anno jala olchineera meshale hidatani turanis dole gara gara tarichasani demaniru hangeyro diot hawasni nanicha meshale kanen funanani rajichat kenera toftaw ranaatif dole tokko tokko
gadhiif neerra jedhanii haasa'u. Waan dhiphataniif malee tooftaa waraanaatiif kan akka gaara Adawaa fi gaara Aksum mijatu gadhiifteen deemtu. Mee maqaleen kanneen irraa tooftaa waraanaaf akka isaaniif mijattu fuulduratti ilaalla. Raayyaan keenya garuu fuulduratti imalaa jira. Adawaan taraara Aksumin taraara imasala wataadaraawi mareet gaji bootaawwan talaqqabu. ከዚያ የተሻለ ቦታ መቀሌ ላይ ከሆነ ወደፊት እናያለን ሰራዊታችንም ወደፊት እየተጓዘ ራይች ዱላ ወላንቱማ ሴራ ከበጭ ሱቦቆና ኑማራንገው ከነረን ኮሎኔል አባተን ደገርሲው መተናኖ ትግራይስ እንጅፈኖ ራይች ያርገም ሲሴፊ ገሄ ኦላና ተባቴራ ጀለኒ ሰራዊቱም እንኳን ደህና መጣችሁልን ራይቻን በገኑ ዱፍተን ዲፒና ደራራፊ ኡካምሳ ጀላ ኑበራርሲተኒቱ ያደ ጀዱኑፍከና ጅሩ ሽሬረት ያደ ኡመታ ከነምርከኔስኔ አድዋረትስ ያን ኡመታ ከኑማ ቦሃት ዱበቻ ከንቱረን ኑኡመተ ኢትዮጵያ ብራራ ዲባፊ ሰርበማ አዳቱኑ ረጋሃቱ ረጀዳን ከንብራፊ ሚዳሊ አዳዳቱ አከላሉኑ ፍኔ የመሙጀቹዳኑ ቲመን ህዩማዳኒስ ናንቸ ከይሰቲ ለሚሌ ህዱቱ ደራራማ ጅራ ህዱኒ ሳኒ ሰራያን ኢትሰብያ ኑራ ከንዴምኔ አከኑ ጀላንፋ ጋኔ ኑፋና ታኢ ሃንገ ዱማቲ ገሬ በዲ ከና በርበዴ ሱቀባ ኑቲ ዴ ገርቱ ተከይሰኒ እስኖ ጂን ጅራኑን ጀቻቱራን ደርጋጎተ እስምብራጎቹ ደንዴኛ ማንጉዶታስ እስንት ከነቹ ደንዴኛ ኑን ጀቻጅሩ ሃለ ከናን ኡመትኒ ኑፍቱም ሳድራ ኤሩም ሰገራገራ ኑፍከነኒንስ ዋጅራሌ ቡልቺን ሰገራገራቲ አከስመስ ቡፈታሌ ፖሊሲቲ ሜሻሌ ወራና ዶክፈመኔ ቱራን ኤሩዳን ራይቸት ከነራ መሳሪያዎችን ለሰራዊቱ አስረክቧል ቶኖ ራያ ተሰብያ ጀለት ከነርገምቱ መጋላን አደዋ የሮማ ከነቴ ሶሶቺ እድሌት ዴቢያ ጅራቹን ሺህማሜም ጅራቱን መጋለት ገዲሰኒ ባሃኒሲ ገረ መጋላት ዴቢያ ከጅረኒ ብሰሜራ ነገኛ አፍተስ ገቢን መጋለት ጫላት ተከጭሙሲ ጋፈተን ይሩ ጅራቱን መጋለት ያሌላን ቲፒኤልኤፍ ራያ ተሳረቲ በኔ ስሪያ ከንታን ይዱበተኒ ራያትሳ ወጎቴ ዱዳፍሳ ወጅን ጅራቴ ነገኝ ሳኒቲክሱ ረደርቤ ወጅሌም ሶማረቴ ሳኒ ድግራ ቱሬሲ ኡመን ትግራይ ከበጀ ጉዳ ቀባፊ ጀደኒ አመስ ራይቸ ወጅን ተውዳን ነገኝ መጋላ ሳኒ የጉዳፌ ቆጲ ተውሳኒ ኤብሰኒ ነው ኦገናን ፓርቲ ኢዜማ ፕሮፌሰር ብራኑ ነጋ ሶቺን ገሬ ቲፒኤልኤፍ ሶቺ ብየዴ ጉዳፌ ታስፋማጅሩ ዳጀረኒ ፕሮፌሰር ብራኑ ነጋ ሃለ የሮ ኢትዮጵያን ኬስ ጀርቱላልት ሱዳን ራዲዮ ቢቢሲ ወጅኒን ጋፊፍ ዴቢ ታሽኒሉ ጋፊፍ ዴቢ ከናኔ ረኮ ጋራንቲ ፒኤልኤፍ ኡማቱሬ ከራነጋቲን ፍሩዳፍ ያለማከቱረ ያደች ሰኒሉ ከስመቱ ሚኒስተር ሙሜ አብይ አህመድ ረድዲቢ አንረክኒቺ ከራነጋቲን ፈላካርገቱ ይፋጃ ቱራኒሮ ጀደኒ ጃርሶ ተሴ አራራፍ መቀሌት እርጋ ከቱራን ሲያደች ሰኒሩ አተው መሌ ገረን ቲፒኤልኤፍ ዋሚቸ ነገኛ ድዱዳን ሆኮራፊ ወራነ ፍለቹ ራዲዮ ቢቢሲ ቲህመሪሩ ወለት ቡይንሶኒ ሰባ ረድዴ ቢዳኑ መመንሲ ሆጋን ሰገረ ቲፒኤልኤፍን ራወተማ ካንቱራን ተውይፍሰኒ በላወን ቢየዲ ጉደንዳን ከነንቶቹ ዳፈሞ ዱሎላንቱ ማሴራ ከበቺሱ የገለሜ ድርቀማተው ፕሮፌሰር ብራኑ ነጋ ራዲዮ ቢቢሲ ቲብሰኒሩ ሙርኒ ቲፒኤልኤፍ ወጎታ ድግደሚ ቶርባፍ ሚዳ ቀቀብሲሳ ቱሬን ኦሶይን ጋብን አማስ ወራና በኑዳን ሚዳንኒ ጀልቀብሲሱ ጣቀብሲሱ የሮድማቲፍ አከዳበት ጎቹዳፍ ሞቱማን ሆጂ ኦላንቱማ ሴራ ከበቺሱ የገለጭም ሴትፉ ቀባጀደን አቦቲን ገዳፊ ሃትሲቄ ኡመንሶው ባርገምቶ ተገርቻትን ረኩን ነገኛ ከሙደኒፍ ኦፌገኖ ጎቹዳን ሶቾው ነከጅራቱ ብሰኒሩ መቤት ተሾም የተዱብሴ ገባስናታ ከታኑት ዲያታ ጀሪ ኢገከኛ ጡጤ ለፈትን ወምብስቴት ሜፈቱ እንደማንቀዳደቱ ኦላንቱማን ሴራ ትፉፉ ቀብ ኑት ሞቱማብረ ህንዳበነ ኡመንስ ዳበታ ጅረስ ህንዳበነስ ኩን ቶፈና ኦሮሞ ራቀበኒዳ ቶፊ ሞቱማ ኦሮሞ ራቀበኒዳ ገዳ ኦሮሞ ራቀበኒዳ ሳሚቻ ኦሮሞ አልቡዳ ኦሮሞ ዋን ኦሮሞ ጉረኔ እችገል ፈታኔ ጣማሳነት ዴቢናዳ ኢሳይን አርገኒ እየኑ እንጅሩ ለማታን አርገኒ ሲአርጉስ እንደንዳአኒ ወሪያደነ ጋቦረ ሰጅር ወጋድ ኤርቱ ቢየተነብቴ ቢየተነ ጋርቦንሰ ወጋዲ ደሚ ቶርባየቹ ቢየተነ ጋርቦንሰ ረቡሌ ሀዳ አንጎንስ ዋርካባቴ የናኒ ጄቁምስ አደዳ ካሳዋን ቴቴፊ ከሮንኬና ቀረንኬና ጃርሲኬና ያርቲንቴና ለሚ ኢትዮጵያ አደይቱ ነጋ ሚለሴ እጉቀ ሎለን ፈኑ ቱሬ ትርቀምኒ ገረ ሎላኑ ነቀታናን
kani raolu simiti dirqaman naq emotumada hagadi dulle didi dirqamni naq ejira nagayni khunuti odo kharana gayatin hikameni feena amalle tanan lubunama akatid umum barbanu hata wu haga dirqama dufetti mirgi saba sablami itame midame lubunama qisasame haga jirutti motumman tailalun qabu tarkan fi fudachu qabayne yero kan sani filanno godina fi anat gege famera filanno gege fachunu capsa oromoti kanaf innu ratidu lamo qaba isane uji isane argata jiru kallatti dufan indebi ajiru ibiddatin biya oromia etiopia litani fudata jiru be manatte isane dake jira waqayyo tarade biseira digno oromo waqatiyera amma kale samidi adan innulad misoma hujjate sana inni ballesun ittidebi gadidebi ummata ballesun ummata kesabe ummata ratti guddate kasanitti ballesun badanu gaddisise misoma asabiya fo gaddise malta yo biya hambise malta arkasawo kennete malta seratof kenne malta biya mali frasa kun ulantum man sera ittafufun je ummanni kan gochu qabu yomille warra kanandura samature nyachature kana tokko dawosani tae wani san oksajedanis wani san itikennanis ergama kanandura non walitti busaturanis itti walnyachisaturanis itti nuwaranaturanis itti nukufisaturanis beke yomiyu ummanni nagenya barbada awarana barbadu wanta hinjirref dawo mesha warrakana ta unqab dawo daldala siyasa warrakana ta unqab motumalle akum ammatti demu kanani hunna yokin nagabiyya tana bore surratti tarkafi inni fudate kun barbaachisada halu makana itti deme cime tarkafi tana fudate biyya tana tasgabbesu qabayeda raayya itti sabiyya khenya kana kesatti dinonin jiran warren fan arantana mafankila khasani rakko adda umani akati giray kesa ajijoni gurguddan baqatani gara senani shiftatani umata miskina tigrayle fichisisa jiranitti nukhesalle jiru ajijoni malle hafani jiri wan kala motumana mo ijet ijefanna irratti ijidina san irratti debise lale akarako umata waraya itsakenya raningen ifirahu batu qaba namna haran isamaratu fakkate nukhesa deme wan arge kana fude dem qamne seratti yesajir duddubettin debinu nutis motummaad analatti qobaatti wanti nu sojjataa roji cimaada ummata keessatti isaani ufirra ittisuudha fallisaani isa asimmo maati keenya oromiyaa keenya oromiyaa keessa beheri jirus tigiree oromiyaa keessa jirus guraagee oromiyaa keessa beheri beera sabii oromiyaa keessa jirus waltaane nageenya buubne dachi keenya kana hin eegganna kanan hoggantoonni fi hojjettoonni warshaa sukkaaraa wanjii shawaa raayyaati sabiyyaatiif sukkaara kumtaala 400 arjoomani bakka buutonni hojjettoota warshichaa finfinnee mooraa humna waraanaatti argamuudhaan kennaa isaanii hoggantoota raayyichaatti kennaniiru hojii olaantummaa seeraa kabachiisu raayyaati sabiyyaa raawwataa jirus kan deeggaran ta'uu isaanii ibsani hogganaa olaanaan warshaa sukkaaraa wanjii shawaa injiinar kaasaa tasfaayee bara hoggansa tibbeellafitti warshaaleen sukkaaraa hojmaata badaa tureen kasaaraaf saaxilamuu isaanii yaadachiisaniiru warshichi hangaadhumaatti raayyaati sabiyyaa cinaa dhaabbachuun akka tumsu simaniiru deeggarsicha kan fuudhan raayyaati sabiyyaatti daayireekteerri baajataa meejeneer jeneraal abdul salaam ibraahim deeggarsi uummataa fi dhaabbileen garaagaraa taasisaa jiran raayyichaaf haamlee ta'uu dubbatani haaluma walfakkaatuun warshaan sukkaaraa mataharaas sukkaara kumtaala 810 raayyaati sabiyyaatiif arjoomuu isaa beeksiseera. Jiraatonni godina bunnoo baddallee raayyaati sabiyyaatiif sangoota 136 kennani jiraatonni godinichaa waan qaban hundaan raayyaati sabiyyaa cinaa kana boodas kan dhaabbatan ta'uu isaanii ibsaniiru yaada isaanii waajjira dhimmoota kominikeeshinii godinichaa tunuuf erge akkataa nutti dhiyaata. Diinni gochinni godhaa jiru nama waggaa 20 ol wajjin jiraatan halkanuma tokko kaanii du'a irratti raawwachuutiyyuu gocha suukanneessaadha bakka. Kanaaf jedhu kun ummata keessa jiranuufillee diina raayyaan adda biyyaa kun ofiisaatii kan danda'ee taqwaqamee gibiisaa rukuchiisu yoo ta'e ammas kenni keenya kan dabalu ta'a. Yoo humni jaraa yarate immoo kan dhaqnee bukkee dhaabannee tasallamnee hirmaannaa goonu amma wareegamaatti kaayyoon keenya kana jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaa keenya amma danda'etti
ummanni amma asii kaasee amma godaatti duukaa waan jiruuf waan dandeenyeen deeggarsa barbaachisne waan duukaa jiruuf amma gibiidhaan ga'utti amma waan tokko amansiisee harka kennisiisee waan jirame kana harka keenyaan ga'utti biraafuun qabu. Biyya keenya nu malee namni nuti sun jiru raayyaa keenya bukkee wareegama hanga lubbuutti illee bukkee dhaabbachuudhaaf waadaa galan kana naasuu sanaatiin kan ka'een buusiis buusee jechuudha buusii buufnee sangoota binnee jechuudha. Sangoota finnee dhuunfee sangaa qindii tokko warra TPLF ijaarama dhiiga namaatiin ijaaramanii baran sana diiguun dirqama keenya dirqama mootummaa keenyaatis kanaaf immoo mootummaa keenya booddee jirran. Warra bitamtoota TPLF-dhaaf bitamanii jiran juuntaa kana nuyi wajjiniin barbadeessuuta jechuudha. Amma kana hin taanetti jarriyyuu sanumadha bitamaa jiraate waan ta'eef jarriyyuu sanaan adda baasnee ilaalla. Tarkaanfii mootummaan humna badii TPLF irratti fudhachaa jiru kan deeggaran ta'uu jiraattonni magaalaa Naqamtee simani. Murni TPLF fara nageenya biyyaa TC jedhaniiru yaada kennaniin. Yaada isaanii waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalaa Naqamteetu nu biraan gahe Alayyi Daddafoo kattaanutti qindeesseera. Tarkaanfii kennamaa jiru kan uummati 100%tti deeggaraa jira. Kanaaf nuun waan barbaachisaa ta'e hin arjoomna waan uummati jechaa jiruu fi uummata keenya cina buuneetu waan nutti dhufaa jiru kan kamiin iyyuu hin balaaleffannaa. Mootummaan tarkaanfiin achirratti fudhate nuyi tarkaanfii nama jajjabeessuudha tarkaanfii mootummaan fudhate uummanni akka dubbatutti waan bareedaadha tarkaanfii mootummaa kun itti fufuu qaban jira. Akka nuyi hubadhetti akka magaalaa Naqamteetti namni daandii cufullee tokko akka hin jirretti nu hubadhanii. Gocha TPLF fi waggaa 27 leenuu godhaa turan gocha kaleessanuu saamaa turan sana nutti deebisuuf akka jedhetti haasaa malee uummanni keenya waa'ee daandii cufuu keessaa isa kaleessaa keessaa bayera. Daandii cufuun amma akka magaalaa Naqamteetti iddootti dubbatamu illee jiru. Mootummaa duukaa jirraa mootummaan qabsoosaa kana jabeessuu qabaa kan jedhudha malee daandiin cufnaa akkas goona kan jedhan jiru. Wayyaaneen kaleessa gasiinuu saamaa turee fi har'a saamicha isaa kaleessaa baree kan itti deebi'uudha gatii ta'ee fi daandii cufuu irratti uummanni dubbachaa jiru. Mootummaa duukaa jira uummanni gatii. Mootummaan kun tarkaanfiin fudhachaa jiru baay'ee bareedaadha waa'ee namatti toludha. Garuu barfatee baay'ee bubbulee ituu dursa tarkaanfii kana fakkaatu laatee ta'e kenneteeti kan hundumaa dhama'uun hin naqu ture. Ammas tarkaanfiin fudhachaa jiru baay'ee waan namatti toludha. Waan itti boonnuudhas darbeemmoo kan hin jedhu ammayyuu guyyaa sadii inni laate kun baay'ee bareedaadha. Garbaleessa ta'uusaa fi batis immoo mootummaa kana bira dhaabatee deeggaruuf. Yoomiyyuu lubbuu keenyaati amma aarsaa goone duukaa dhaabanna kan jedhudha. Kanaani obsaan eegumsaa bareedaadha. Jarri garuu nama obsa barbaaddu sababan taaneef immoo tarkaanfiin kunis immoo dhaabachuutti waanta qabu miti waanta itti fufu. Godina Gujiitti miseensonni abaaboo 54 tarkaanfii fudhatamuusaa Komishiniin Poolisii Oromiyaa beeksiseera. Miseensota 5 kanneen irratti tarkaanfiin kan fudhatame aanaa gooroo doolaatti ta'uusaa komishinichi beeksiseera. Qajeelcha poolisii godina Gujiitti saajin olaanaan guutama saafaayoo hidhattoota 14 tarkaanfiin irratti fudhatameen dabalata meeshaan waraanaa kilaashiin 4 fi boombiin harkaa F1 jedhamu tokko hidhannoo 4 waliin to'atamuusaa ibsani. Miseensonni poolisii Oromiyaa fi qaamoleen nageenyaa humna waraanaa abaa'oo 5 farreen nageenyaa uummataa ta'an dhabamsiisuudhaaf hojiin hojjetan injifannoon itti fufaa jiraachuusaas komishiniin poolisii Oromiyaa beeksiseera. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti lafti haalota garaagaraatiin weeraramaa akka ture qorannoon ifa godhe. Magaalittiitti manneen 79 olis lafa seeraan alaa weerarame irratti akka ijaaraman ibsameera. Bulchiinsi magaalittii dhimma weerara lafaa kana wal qabsisee qaamolee dhimmi isaanii ilaallatu wajjiniinis mari'ateera. Abaaboo Maammootuu dabalataa qindeesse. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee rakkoowwan adda addaa qabdu keessaa inni tokko bulchiinsa qabeenya lafaa ta'uu ragaaleen ni mul'isu. Kana hordofuun bulchiinsi magaalichaa qorannoo gaggeessin bara 1997 irraa eegalee lafa hektaara 1,352 seeraan ala saamameera. Kun immoo jiraattota magaalichaa rakkoo hawaasummaa siyaasaa fi dinagdee irraan geessisuu bu'aan qorannichaa ni mul'isa. Bara 1997 irraa eegaleetiin sababa adda addaatiin saamichi lafaa adeemsifamaa akka ture arginee jirra. Kana malees bara 2010 jijjiirama boodas hooggantoonni sadarkaa jiraniin
سير مالي سمما أوركو أبون ركيشي اتفو فيرا جيشورا بلچين سمغالا فنفنة تجارسا سير مالي سافي سامي چلفا والي والقباتي نموتت أمفا أبوتيك أبينيا ريلستيتي أبلي أمانتا أبوتيك أبينيا في غوغانتون نهرمانا تايساني روكان جيرو قرانيشي ماري چراتي كان نهرماتان قودة فراتوني يارد دداكي نانيرو باتاك على بمناتو قامات هقوات يماريت ورغا يميدقف عيدلم Dabile amanta brattis samichi lafa hinde garamu. Taus sermale summan kun akahim babal annefi dursani dabile amanta elal chakesa osogalani kanayotae rakko kan hambisun nidanda ama. Ifatai bohona melku yetagafawum akal higgot bohona melku masratu. Ifatai bohona melku yetatak amu akal degmo tachammari la magnet. Yemmiadar gaw higgot nkisikasi. تجابي هنا ولا مالك كامني سيرا مالي ايبا مستاي كامني سيرا مالي فايدا مس دبلتان ارغا شوفي سوشين اني تاسسو سريدا جيشون هندن دامو بولشين سمغالا فين فيني كان سريتي وصوت يفتين جدا قراني چان كان دام بافامي راكو سامي چلافاف مالاكان برو كان تيامو ساغن تاك ابسوما مانا كما ترباتمي ساغالي في ابتو كوفي كود علامتان سيرا مالي سوما ساني چنات تيسون كامولين الدداد دمي چگر سياسات تفيدو تو هماما يورال يفرسل يورال يفر نساماما نديغاما امس نساماما نديغاما يرو والفكاتوتي يرو كوداني اول سيري كانجدو يرو توربا اول ساميچا يوغگيسني ميركنا هاف جدي كان ميركني سوف نجرامي 62.2% ك 2010 بزي نتسرا 37% بيچا نوهوني تسرا 37 ارلم 3 مسرات አለበት ميلمنتي لي Dibantan jatami lama tuka lama ol bara kuma lama fi kudandura kanijara meda dibantan soddomi torba osontane dibantan sadiyu ha hojjetamu amanta jedun qabu qamonni kallatti lama tifayadamu barbadan jiru tokofa gama siyasan anicharra de garsa barbadu lama famo motuman akka jibamu tasu warren qobsumicha fayadamanis kanawalin walqabata bulchin samagali chatti rakon immonni qodin saqabenya ifto menadabu lafawalin ka walqabate ta'u kan ifomse qorannichi seramale summa garasiratti de بسوف فول دراتي تركان في موتو منفوداتو قامني كمو سيرجنا كد اباچو قبو هيما ميرا انيا اند كتما استدادر منامنو مريتو بهغوت ميازون بيچا نو يكبده يهون يتسما يهون ازاو سلغل لسبو گودي ادلم نوي اكا بولچين سمغالتيت كنمنو لفتي سيرا ملي سامو موسات كنما كميو تونسا نون يادس مغالچاتي لفا سيرا ملي سام ميرتي مننكو متورباتمي سغلي اول اجار مولالچيسون جراتو تنان نيچا مريچيسون مورتينو فيگنو قبو كمورتاو كان هيمن كانتيباتي انتو بولچين سمغالا فنفنه اداني چابيبي فولدرات ايم ملفا ولين كوال قبترتي اوغنتو تسرر كان جراني في ارغا يادچي سا اوفكي سا قبو دبرسنيرو ننني يتمسرتو مندروچن بوليتيكنيوچنا يمنگست ي بوقتو بيي درجه يالو يمنگست علافيوچ يفطروت ميسن غندوني ام اجارامن كونين rakko ho gansa motu mayro sanaturanin kanu mamanida sermale summa insanis yesa dawta sifachun kanu mamiyotaw ofisanif ge gudda fudachun kanafe warin harka qalle yirqubachisun tofta qubin saati fayedamaturanida kananisun yadachisu barbadu hala kanan duraturin fayeden fayedama yadajedu kan qabdan yojiratan tarkan fitokko ademo akhin dandenye isinitimu barbada ijar safi sami chalafa sira male sarati qamole dimilallatu walin marin tasfamu kanittifufuta as jedamera magala dokumente projecton buleye fe kanen haratan bre milene dibasadeti olini ijarama jirum magale chetti dulli torbe hojimisoma ummatasi egalamera dulli chakane galchisan presidente tantoni motumananno oromia fik industun cluster amisoma magala ade chaltu shani ومن مسوما غافچو قفا سونتاني سوسوچي مسوما كيستي هرماچو اكقبني سيوامچد يسنيرو غدتا جماعتو غبا ستانو گنديس بولچينسي مگالا دوكام دولا توربي سوسوچي اوجي مسوما اومتا هرماچي سيگالي دولي كونيس سداسا كودجا هانگا سودوما بركملا مافي كودا سديتي كانترو تاون هيماميرا دولا كانانيس داندو مگالا كيسا مننبر نوتا في مسومني مگاريسا كيستي ارگمو كانتيبا مگالا دوكام اوبوتا شوما گرما Misoma magala dukami fa bodin kabenya ojino jecha jiran kanna mabonsu da jedaniru projecto ta buleyi fi hara furtamishan 1 million 28 fi million digdaman
kambara kana ijarsi sanit umuramu akka magalatiti ijarama jirachu ibsen ga guyara kana sagantawon gurgudda afrikan gaggefame tokofa baninsa torbe hirmanna misoma guyat jelqabne da lemafa dawanna projecto tabara kana hojjetama jiran kaniti dawacha tureda sadafan de gersa baratota harka qalle yeda af mashalle garagara kaniti gargara meda sadafan kenna shedi hojjedabdota fe tirawata meda akoli galatit barakana projectota afurtamishan ol nano milena dibasadeti fi digdama olin waligala projectoni gurgudon kuni kan rawata majirani kana kesa nano milena dibtokofjatami afur hirmanna botika benya fi hirmanna ummatatin hirmanna ummata fa botika benyatin uyarra kana ra guya kuda afur if kanturu dandi kilometer afurtami lama kobili kilometer ashan kanojeta muda echoda konechu kana qofamiti greenery na magarisun hektara kuda lama ol nano milena dibaol taw kuns hirmanna ummatatin kanojeta mu echoda ega ummani kenyas guyara turtina ma hirmanna misoma guya kuda afur turu kun ummatan kan qopai ummataf kanojeta muda echoda bulchinsi magala du kamshe di wancarra oji mu fijarra mandar gagota gurmanif dabar serang magala ti kesati dar gagota dabile berno tawlan orrai bifamanif bajet ni ramadamuno mishe zaitanya taratti akabobani falmi jawun ijarsi warsha o mishe zaitas dawata mera akte dargot monote tarsimo biyettin basterat berno tabarannen ogummadan walit ufneto nusi invest gochu daf jechor bekum sakenyan isa kanarat kese yomo tumannu bateto gehe gudda karawocha jiru mollecha tira kanoman bisin samagala dukam galate fechu marbada yade jelqaba yokasruf nusi metaneto dugumani dandes ni darbit inche nuchesist akasmas hinche tu janito ahala kanan wenta kan jelqabun senuf rawi guddara akoli galate makawal kenya waldaw mish zeynta tokuma odanabet kanjedamnu mulletum itqabnu maida barakum alama fshantamat african influential institution abu daf jechur sirna dawanna projecto tafi dula sosochi misoma kanarati kanargaman president tiantu fik ndesitun cluster misoma magalota de chaltu sanni awasni misoma gafachu kofa usantane oji misoma ratirmachu kabajechun ojinjiratoni magala du kamra watanamo kana fakenya jedaniru sosochi nakwali galati oji misoma ti oji wolqabati magala kana kaysejo umanni qabataman oji kaysejirachu sa asankenyes qabataman hogensi ummata khasi oji akata karor saniti oji noje tajiran projecto ta buleyida sakata isaniti tumuru daf de majiran hara simokata isaniti jelqaban dugadu bachuf kara abdina ma hanun hojeta majira wantejej kesatu irmanna ummatatin dandin kesa khisa cerecha no fomu hona kumajirute dare debelata irmanna ummatatin hojechi sanis baye garida kana qofson tanimo bankabenya tokko modun fasatin bloki tokko dare debelata afur cobblestone mora gutu khisa jiru mana cafeteria jollen itfayedemu dandani fi parki sadarka saygetu wujechu da fakata nu matabira khawum sijiru huni ge hogensa tapate jira hogensi magala kana yadajun qaba gamun wajira bulchinsa magala du kambri miliona dibato kofi miliona torbata mi shani ni jaramu projecti wam magala tin karor fatte kesa tokota un himamera baradarbe lamilene kumataman lakka amanes balalolatin qef qabeny sanira buqanile ሆጂክ እንደምናኖ ጀተመን ልቡ በራሩን አከረንዳሜ አባንታይታ ምሶማ ሶሉላ ኢትዮጵያ በክሰራ አባንታይታ ምሶማ ሶሉላ ኢትዮጵያ ወጂ ወነንጋማቲ በላሉላ ርሱፍ ወጀተመኒፊ ከሮረገራ ፉል ድራይላች ሱዳን ቆዳ አፍጠቶ ተወጀነኒ መሬት ራፋየራ መርጋ ተርዶፊ ሚዳ በላሉላ በረከነ ከቅብሲሴን ለሚሊየን ቢየቲ ኩማሪ በሰዲ ጫላን ቄሳን ራይሮ ቡቃን ለሚሊየን ሚሊዮን ተኮፊ ኩማሪ በተኮ ጫላን ሞ ቀበኛ ሳኒ ዳቡን ረኮፍ ሳጥ ለማኒሩ ረኮ ረደደብን በላሉላ ከቅብሲሱ ኡንዴ ራፍሩፍ ሞቱማን ወጀቻ ካንትሮተው አሙማ ባይን ሮባ ደበሉ ሎላን በከ ወሙርታው በየቲ ተደመቹን በላቀ ከቅብሲሱ ኢትዮፌራ አባንታይታ ሚሶሞሱ ለኢትዮጵያ ሚዳ በላሉላ ከቅብሲሳ ቱሬ ኢሪሱፍ ወጂዋን ወጀተማኒፊ አካታ ገራፉልዳቲ በላሉላን ንፉ ኢትሱን ደንዳ አምረቲ ቆደፍረቱ ተወሊን ማሪያቴ ብራደር በካና ኦጂክን ዶሚና ናኖሌ ወሊን ታውን ኦጀታሜን ሉቡለሚሌ ዱዋራ ባራሩን ደንዳሙ ከኒማን ዳይሬክተር ኦላኖን አባታይታ ሚሶመስሉላ ኢትዮጵያ ዶክተር አዳነች ያሬድ በረከነትሙ ስሉላ ዋንጉርጉዶ ጃሚሶምሱፍ ካሎሪቃሙ ዱበቱ አትሊስት አምና ከመጣው ክረምት አንጻር አስጊ ሆነውን የሰው ህይወት እንዳይጠፋ ማድረግ ተችሏል ሮምኒ ጭማን ብራደር በሙዳት የትሩስ ኦጂ ሉቡ ባራሩ ኦጀታሜራ ሮምኒ ብራደር በጭማቱሬ ኪንዶሚና ናኖሌ ወሊን ኦጀታሜን ሉቡ ነማ አከም
ni taera hata ugaru midan cuman kabinya raghera aban taita miso masulula awas nufi kenu akata isuf durse hujuan hubanu umu kenne ture aban ni kenya ode fanu meteorologi biyal sara argahiti fayadamun awas ni durse ofi kenne taisu akakawaki kacise ture barakanas namu tabara darbi midan raghe debisani abun cunati osobalan himudatin hujuan hujitamu kaban hujucun lamile balara bararu rafi kodof datu tawalin mari annejra waltaji mari kan ratti kan argaman sararka data ministerati gursa ministera bishan jallisi fi energy obbo motumma makasa bishan lolan nufu midan nigeisu qofa osointane akacerratti fayedamun jallisi fi olchu motumman kawra qabate jirajedan lolan jechun itifayedamnan qabeñ unubratti garu badi da kan geisi sajiru kan badi geisi suga nagara qabeñyatti jijiru nindanda akkabitti gara qabeñyatti jijirama itikopahni enuma lolan nufu qofa enuma lolan fugu gate dufu qofa egu otontain dursani akkamitti lolan sana qabachu ndandama malo jenne qabachu dandeenya esetti qabachu dandeenya isa qabanne sana mo akkamitti tifayedamna jenne osirritti rattu jetame hoji tifu finsa qabu jechan hoji yero derada fo jetamu qabu isaratti tiyefatani hojechu male wago wagadan bishangute lolan nama bukisu nama jesu qabeenya ballesu kan itifufun barbay santau tau singkap kanad abisi sudaf hoji itifufin sakab hojechun ama fakenyaf lagawash kan ofudanne nanno cillimo ginci rakaeti aga afar ke sakute kan demuda acci kae wanu jetamu kabu jirachu kab bishan kan lola kan hirisu daddoddoti jechun akka mini dam dami titikka kan hojetani bishan kan daddoddo qabatan kallolan dufusun achi kee sagala jechu akkana nurumiyatti lammi lella koofsan kuma shanta macalan bararbe qeef qabeenya sanirra buqqawu kaniman komishinari komishini soda bala oromiya obbo abadir abda lammi le kanneen deebisani dhaabuuf deeggarsi birri miliyoona 67 tilmaam walitti qaamuun lammi le balaaf saaxilaman bira ga'uu dubbatu kananno keenyatti baay'ee hojiin jajjabeesso ta'an hojiin so hojiin kun hojjetamu baate rakkoon guddaan dhufu danda'a jedhame yaadamu hojjetame jira jechuudha keessattuu daayike biyyee bakka bishaan hin cabsaa jedhanii yaadan san baay'inaan maashinarootaan tuulanii akka bishaan dirratti hin baane gochuun danda'amee jira akkasuma immoo yaa'a bishaanii bal'isuun akka dhiphatee karaa gabaabaadhaan dhangala'uu hin dandeenye godhamee jira bakka ammoo bishaan dirree ta'ee hin ciisa jedhamee yaadamettis booyii haarawaa baasuunis hojiin hojjetamee jira naanna'ee gara kiiloomeetirii 57 mallaqa baajata miiliyoona gara 50 hojiin hojjetamaa turee jira hojiin kun hojjetamuu isaatiin miidhaawwan hin gahaa jedhanii yaadaman baay'een isaanii salphachuu danda'ee jira. Waldaan misooma Oromiyaa manneen barnootaa godina Rargalixaa aanaa gumbii bordoddeettii fi meeshaalee barnootaa garaagaraa deeggarsaan kenneera. Deeggarsi kenname kun birrii miiliyoona 1.62 kan tilmaamamu yoo ta'u, daayireekteerri olaanaan waldaa misooma Oromiyaa obbo Dajanee Tichaa deeggarsaa lammiilee kanaaf barbaachisu jedhani. Murniti PLF shiraa hojjetuun walitti bu'iinsa waggoottan darban keessa uumamaa tureen adeemsi baruu fi barsiisuu aanichaa gufata akka ture kan yaadachiisan obbo Dajaneen deeggarsi kunis rakkoo aanichatti uumamaa ture xiyyeeffannoo keessaa kan galche ta'uu isaa dubbatani. Dhalattoonni naannoo kana jiran shira adda addaatiif saaxilamaa turanii kanaaf waldaa misooma Oromiyaa dhaabbata Geneevaa Gloobaal wajjin ta'uudhaan ijoollee buqqa'insa keessaatiin shiraan guutameen asii buqqa'anii barnoota isaanii dhabanii waggoota baay'eedhaaf duubatti hafan kana yeroo gabaabaa keessatti speed learning haala jedhamuun ji'a 9 keessatti ijoollee kan kutaa olaanaadhaan geessisuudhaaf marsaa 3 isa kana hojii kana hojjechuuf aanaa kana keessatti gara qindeessitoota 55 qaxarree jirra supervaayizaroota 3 qacarree jirra torbee kanarraa kaaseetiin haala baruu barsiisuutiif kan barbaachisan meeshaalee barbaachisaa ta'an guutuu dabtar iskiriptoon saamunaan dhimma yeroo wajjin walqabate meeshaan irra ta'anii ittiin baratan iddoo isaan itti baratanis immoo manni barumsaa yoo jiraate manni barumsaa hin jirre ta'e immoo dhaabbata naannoo sun keessa jiru isatti fayyadamu wanni kun hin jirre immoo ijaaruudhaan ijoollee kana barnoota isaanii itti fufsiifne yeroo gabaabaa keessatti
kutasatanuf gara kutashani kutafurita sewle aching kapsi sudaf waldam somoromia uyaharra ana border detective barata kuma toko debashanif mallaka gara bribile ne toko toka jashanin harabinne meshabar pachisato asingenye jira qamulen hundu dame barnotatef tumsu akka qabanisi director olanan waldam somoromia obo dejenin amaniro kabenyu manoromo kabu jolle sati kanaf wonni hojjetamu kamiyu barnotan yonde geren hawasa kanje esun dendenyo cha kanaf wanargane kanakundun sanni jijiram mamadu fe kanje esu dafle yotai alota kany jolle kenya barsi fachun ratto jechu wan kabnuf waldamu somoromo isa kanas hoji kanandoro hojjetator ammas chimse kanaf idu munni barnota ti jolle ti barsi mukun kayyo kawonnet targeti kananmo jolle kana do kana ngeyi jennet mallaqawa fi yero kany balni hojjeta jirrawantef hawasne ana kanas barsison hojjeta motuma qamni nageyna hundiyu deke separpache saataw akkanufkuru charra kananis amsan debars itigaftaman walda misoma oromia dame godnar arge litaa obo mandefro getaun fi drewane menember nota sirna kan retergamanise degersa waldicha galete fechudan michelin degersan argaman kunnen ana bordo deta dem sabaru fi barsisu egalchi su fi cimsudaf gei holana kan qabanta usani bseni ana kuni ana hursise bulada ana qabsorra tureda khisattu shira addaddati saba somaliati wajin walti buinsa gakisa khan turerecho saba khanati fujin barnota nanno khanati khannamati ture daiman bayin barnota charra barnota dabura khanke rakoda kaban rako khana khaisa hi khurafimo wala misomoroma ana khana filatet daiman kanaf mishale huji baru barsisi to fol baye bite asitte khanar gamno to wogen isa khana wala kafu disa godu dafjechu kuta afuri galenimo barum sudile sanitfu iria sanitin kitato chudala sababa buqainsa kaysatin wagasa dibarum sarra nabatan wagata kaysati fitatani dakani doyri honi sani yirtu sana rekol chokida tesoda eke waidutire khanen hundisa gutatani du fani jirani khana fo wangudano godani je chorbadeti weddu sangalati fani chorbadeti malafi fi charran kunno akka gudina argili tatti ana khana qofa qaba khana fo akko ligalati garu qopi barbaist onre jirechu barbarsisu begeluda jollen tikono kanimmo charra gara garatin sabadaddatin ille charra barnota dabani kan gandake sejiranju amma gandake satti iddu sani mijatutti alam jesine nama soddoma soddoma dari toko kesat akabaratani fala mijete acirati charran kunu mumunsa baye garida acirati ammo akarakote tislate soda walqabate daftara walqabate materiali adda damma de gersa argane kana chuda worda misoma kana ra rakko kana nelle sila citti denka toko ture isa kana mo munu foromu nisa baye baye nu gomachi sayira kana galata guddan galchu fi barba ntota dawato ta kenya momo garo de fanno business in walqabatan saati kanate cena mengisto akuma studio tergame jira mengi beganegan nufte beganegan turte ori fanno business iqabate ta dawato ta wajinin yerotanut yero gar sifato ayye galato malan wait a guya kesan zikridan alif jettani egaltan mullata kesan yada waita tarkan fattan mana kesanit walif abbo mamufi waldegaru alatti hanqina ma kan abata universist bakka kesanittis ofittumarra kawani dursakennu adefattanit bu abahi jruf jirenya kesan fo yesuf dabastani fi mullata kesan bori huwanne notis tajajila banki alarrabil satay amanamum mafi qajel towon sira sharia bu ragurate dame won adda tajajil chagutu matti kenani fi fodda won dame hundatti argamanin haqan isin tajajiluf isin cinada abanner fedi kes sambu ragurane weta sin tajajil faida won dinagde suratul ikhlas ra argaman banki wa shirra targatan weta sin bexis gammachudan haqa kesan haqiqadan banki wa sponsor Oduu business Kenya bank ya washing gudagalate fanna kabjumto tadawato ta Kenya Oduu business yero kanaf qabannin sinittima Oduu business yolinan mangistu akumatim
Wira virus corona resuf jecha dalantoni kudurafi mudura dre jan meda bakka jeda mutti akko jetan tasfamun dienya bakka isanif kopai gidugala gabati akana nefaman bulchin simagala finfinne beksem itantun kantiba bulchin simagala finfinne ade adane chabebe magalichi jarsa isa kan jiru jarsi gidugala gabakun tumuramuni tajajilaf kopau isa ipsani jiru dawanna ijarsa giddugala kanase itantun kantiba bulchin samagala finfinne adadane chabebe kanda watan yoto dawanna kanas haile garmenti jamo kolfe bakke wangara garatas famun sadarka kulkulina isani lega magamu sani ibsani jiru giddugalle kunis yero gaba bakke setu tumramudane om daldaltota fi omishtota kudraf mudra kallati dano largani bakka sani to omishsani diesan akatawus imani jiru wajri qonna fi qabenya umama godina jimma barakana buna qulqullina fi damdama gari qabu gaba addunya dafdi yesuf hojjecha akka jirubeksem rakkowan gaba ratti mulata nadaba sudani fayedamumma qonna bula amerkane sufi hojjecha kan jiru tawsib sejra dabla taqamna godina jimma bakkar gama buna tawsi buna godinicha beksunim qonna bula fayedamwa tay suratti rakkowan mudecha turera baradar be dorgomi damdama buna sadarkal le dunya etiopia ti qopai ratti rmanna qonna bulto ta godinicha gadana akatures ragalini mulisum ogana wajra qonna fi qabenya umma godina jimma obumas firragasa rakko baradar be dorgomi damdama buna makaka of excellency jedamun qopai ratti hankinota turan addabasuni baraknati yefannon hojjeta majra ajdu volume buna diesnu fi bai ina qonna bula qabnutin hirmate dorgomata e muatata e ke sendabar barakana kana foye suqamne ammu ran kaabne maasa qonna bula ra kaabne addababne waldale addababne unito addababne bal inaan kambar engadda misgo ne sana barana compensate go ne wakimo bakabu fene ne bal inaan jitaati kan jirocho kunimmo qonna bula ke ne jele sera tikittes umera bar engadda mal hojjecho to qaboto mal jitina fan qulqullisani maalif gadi maalin kufani kan jaba dababne irratu warra kaab office lesna jinsu bannera kana ballinan amarra kaabne ofe ganno guddatin bunasani akasam funanani akasam qopesani akasam kusan hamga dake damda mangout duka bune nordovna yenne sirit qabanne jira ogana ngare mi soma fi qulqullina buna godina jimma obba wal kalil qulqullina buna godinicha dorgoma tay sufim hanga way ruqonna bulatti tiyefannon kenname ojjeta majira jadu yero makana gabeyalan inde yol qabate qonna bulan kanken bunni qulqullina qabu gati qaba kanjira mukan barakana kesma jijira makana wol qabate ojjukutta ojjeta majira bunni qulqullina qabu simmo gabaratti yero inni dorgoma ta jiru wanteraf hala kana ngadi bune le konna buna de kaze hoji gari da kuma je tamajiro chu danda ma chu na wodi bune dullo man kulkulina fi damna maratti di bawano mufi konna bultotni malota gara gara fayedemuni o misha kulkulinan gabaratti dorgomate gabaf de sunne fayedema akatani fi ojjetama akajrus obbo masfini maniru sosochi banad umne kara ogesan de garame kara ofe ganno guddata etin buna ga sana gara buna di qalat buna sani harat o misha kenu dondo dukwa damdama chu danda ufi gali guddan ni kanu dandaw even quality okini mod amaratin le kan garbu sokko buna dulloma kanadachu amma urinsa dulloma demen amamisa okin garbu ademachu antinsa le garbu ade montef kanaf barakana isegama kanan babal isa warra buna dulloma qabatani wogga dira isenmo bukisa gamasha kambratin bakkausa kandem tausa ratis konnam blas amane tigalet virante derano jichu qabna kan omisha buna godini cha kulkulina fi bayinan gabad le dunya ratte dorgoma ta sofim kamata dimmi lalat walin hojjeta ma kan jiru akate sib samera Oduu makanan wal qabsiisuni halle yero amma jiru mal fakkata jettu dursa gare mi soma fi kulkulina buna godina jimma obbo awwal kalilif bilbille turre isanisi yero kun yero bunnetti walitti qabamu wante fi hawasni buna kulkulinan akka walitti qabu fi hojinu banno mu ciminan geggefama akka jiru nutti mane jiru atanko awwal kalilin jirama dursa gare mi soma fi kulkulina buna godina jimma godini kenya godina bunan potensiala kutta kabura kunan multon nikenya demo rajala jiru jiremi sakanum dai oje buna lettechol barakana kesmato bajina no mishu kobaton ten kulkulinan buna kankenya o mishne gaba gitu gore satti die surafi oje le heddo to jeta majina ne kesumayo sadarka kopfi jel kaba rajal kabe sadarka dadati conference ga kesulan kamule dimilanda to kunan multota tellel tota wora ojibuna kana ke jetter ma tanu fi
kubanu kena mudani sederhana datat kurina angka kan datu kan jaga itu lekan nanya barakan uji kesegal itu kan jero cul jero amma kan lehuji buna kalau tirmani kani funana majurafi ini garawur syadem kulkulunya saya kata bunyi di mana kofti funana me garawur syadem me muluk fama kan jurafi ini mo guk fama mo bunyi di mana kofti mukarraf funana me kan guk fama jero tau saya cul. Gama beratin sih dorgomi dam-dama bunar ratisi kon nambul tuat ni godin cha buna kulkulina fi dam-dama inji fatwa kat iya sanifi kamu tak dimila lat walin hoja cha kajranis soba wali maniru. Dorgomi kan kita timil kau ni ratun tena kagur nak kenyati muta nu hidul kan lahir kan nyacul eset kum ni kan jirul le rahu kan ni kon nambula kan nyacul suba cimbe ti kan jirul nyacul barakan amal kau ni dusun ni tu ma kon nambula dusun ya kat kau pau dafi dorgomi kan mirat iki kesegale muhacu kan nak kan jirulan. Muhacu kami nak kanjir, mana ujikan tiga leh dikanjir. Aku masa leka punya nasihat federal ini leh, iru dari beli ini nak guna kena tisi. Kau mulai dimilah kena mera, kau nama sura kena mera, ugu sura kena mera. Iru amma kan, sederka kau nama bula biraga di bumi ujicu curani, buna kami ti. Berada biraga kau kena marin ni. Hankina berada bi, four years ini berakana ujikan kesi tiga leh muhacu daf, mera muhacu. Ti dorukumu kau betul tu, muhacu daf. Kalau jiraji lecok kau kena. Jadi kan ini sendiri sumber berbagai macam. Kau nak ambulan kena sendiri. Mira kiki kesegar itu. Jika nanti berakana kan galih jero. Berakana kau nak ambulan bayinan. Roda dia kak. Kau nak gara kau nak ambulan dibaca ni. Contohnya sedih itu. Iti kan ini hilma cemnya itu. Berakana nanti kau kuna datun doa memo. Kau nak ambulan kan awal dia kau pesok kan dia ni dati. Ojek tadi kan jero cukup tu. Egan kau yang tahu dah. Tuta Kenya. Odum bisnes hero. Kenapa kau berikan magamat dah. Tuan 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 dah. Tuan ni fikir tuan mah. Karena ulangan tan sendiri. Gelar tu mungkin tu turuti odifanu bisnesi ojek tasdef. Aye, gelar tu mas. Kebab jam tu terawat tu tamu moga odifanu sporti ti sinjessna muktar tu dek amras bodesu ojek turuti aisa nor dafa.